kabini jabadu salati salatu makana ma sababdan salatu irratti singafa tangati turawan salata gafatan kabri yo amman salane badi galan ibiddatti salatu wa mali kaba wa tasukri sa kaba kiya kaba wa tasri bakiyo kallaba yo magriba mo hayya kaba yo ishaya mo hibanna kaba wa tasubiya mo jaru kaba salata shananu yaro ittin kabu kabu mo busat salatu hindab Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar mewa sika batana debis amalle di bamana ko di sima bi adille salata salate oto jajjabate iriya insalane iruma bagate iriya salatu walitti diyate akkata salata hunda sabaratte obbole sotore in salata gofti jena ume in tawtilata mali bi wadiya zabati gata yo rabbina fade amarna salata ya obbole sako la kadu jannata wa naga yeti der sin kada rahmata jannata rabbil waluman kadanna haja ke sabba rabbi himanna qur'an rabbil waluman karana salata rabbil waluman salana kulli ibadalle waluman jabanna wan haramata irma fagana wan halalata idalaganna yo kana kabana dandi ila janna abshira anil ladhi wahidoma irraide bi hiriya gogoma kasalata hinkam ne kain sadane homa hiriya ka keti galati oloma namni hiriya kari bakati duroma namni hiriya bada amoni yoma ataron kabini jabadu salati salatu makana ma sababdan salatu irratti singafa tangati turawan salata gafatan kabri yo amman salane badi galan ibiddatti mena gafa duwan badbade garwatille ma anuma fiyate qur'ana karaun qalbin teziyati di bamana ko yo kabade badi kudana kara usila ima feda warratu warina tis kitayada wariti sumbu mana ma ibidu ikra alquran fa innahu yubidu qur'ana karaun faidana ma kaba law qariyat alquran yu'ti laka adaba yo qur'ana kara ebwa jabida amma sigale wari tis kudida wariti tinjade sinde bidirra kana danni biddi dubbintuni warra hiriya ko gari sirra budda korsa warra kiyattille gale himobsa yo warna dine isaninti boha harkan kiyya kana akka godu guyya ifa asna budda imsa biyya keessa wallala keessa wa majalsa darga keessa biyya keessa deeme bakki hawe eessa ada mujatti qabe ay deebisa ilahi kadhadhe kana wa muisa meka tukara galeda hojiisa qur'ani bareedan gana isa kiisa guyyaa qiyaamaa irra damna ibsa hiriyaan jallataan jallatee jallisa irraa hafagaan nu baru nu salphisa waa isinii dhaabnaa nu ergisaa gur gorsa gaarii tokko mee fudhadhaa nurra mee maal harkaa qabna dalagaa teenna irra ibaadaa teenna irra dalaynee hin qabnu nuu kenni yaa rabbi waan si kadhanne immaa ilal jannaa wa immaa ilal naar wanni nu barbaannu jannata gaarii yaa rabbi yaa allah qalbii nu taari najjina yaa allah min fitnati naari nuu laabbisi gaabii naakirii munkari rahmatuma keetiin mee nu ibsi qabri yaa obboleessa koo waan qabrii dhageesse obboleessa gaarii isii keessa geette maal itti fakkaate harka keetiin qotte seentee wayita qottu gorsa irraa fudhatte abbaaf obboleessa wayita fiddu baatte giddaa jitu labaate ilmaan isaatirra waa jala dhafanii biyya aana irra biyyee nyaattee bittee guyyamaan guyyarra guyyamaan ittisa qaama sootirra achirraa hin oollu laafaaf jabaalle homa tokko dhaqa dureessaaf dabaalle achirraa hin oollu hin deemne nu marti ibaadaa jabaadha dhiiraa dubarti ufitti jabaadha dhibee hin eeginaati ijoollee jettanii umriin kiyya gana osoo uf yaadanne maaliif uf daganna umriin nu gabaabdu dhikkoma jiraanna duniyaa namaa miti keessumaa godaanna baruu hojii gaarii dalaynee kaayan irra nu gargaarii ilaahii kadhanna akkuma dandeenyeen keerii walii dhaamna haga beene turreef galtilleen hin dhiiftu wayita yeroon ga'e jabaa mara qabrii jibsu wayita laafaan fuudhee jabaa qabrii jibsu wayita yoomni fuudhee goota qabrii geessu bara osoo jiraate ufiti hin dhiisu du'ee xiqqo turraan qaamni isaa diraa'e ka wayita jiruudha qaamni isaa urgaa'e asirraa godaannaa yooma sanan saa'e ka wayita jiruudha jechi isaa mi'aaye asirraa godaannaa yooma sanii yoome ka wayita jiruudha duniyaan beekame asirraa godaannaan maqaan jijjiirame yooma san bakkatti janaazaa waamame asirraa godaannaan eenyutu waamatee akka wayita jiruudha deemamuun kadhate asirraa godaannaan eenyutu ziyaaraa akka wayita jiruudha mee bardaaf gaara asirraa godaannaan eenyutu yaadata takkaa lama bullaa yooma san dagata takkaa lama bullaa yooma san dagata namni qalbiin keenya ilmaan keenya irratti waan biraatiif qalbiin kan keenya jiru. Hin beektanii waan isin dura bittatti boollee kadhan.
Namni ilmaan kee kana agartee otoo an deebisu. Qonnaaf otoo an deebisu. Ijoollee lama yoo qabaatte yoo qonni ga'e tokko gara matiifatu tokko gara matiifatu. Waan booddee san kun amma sirra ga'e sabaatatti kadhadhu. Abbootiin illee gurguddoon illee sheekaas dhufetti illee wanti isin dhaamatan. Sheekaas dhufe rabbi biyyaa wal haa galchu jedha asii akka sochoonu du'aa itti kadhadha.